Abrahaamis Ermeelaas Busiyyees Rootaan seeratti guyyaa har'aa dhiyeessuuf. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan siniin jechaa lammiiwwan koo qaalii qimamoota mana madaamii kan hin baay'ee sin jaalladhuu fi sin kabaju sabskraayibii laayikii koomentiidhaan akkasin na jajjabeessitan jaalala waaqayyoonan sin gaafadha siniin jechuun jaaladha. Egaa guyyoottan sadan darban Rootaan maalidhaa fi haala kanadhaan dhalli ishii badee akkana taatii wanta haati ta'a tokko hin beennaa. Kanaaf immoo garaatti baannee dhaluun yookiin dahuun nun barbaachisu. Nu iyyuu garaa nu raasaa jira badiisti dhala kanaa jennee dubbachaa akka turre jechuudha. Sanarraatidhaan kan ka'e egaa isheen isaanumatu fuudhee har'a naa deebisu boru naa deebisu isaanuma bira jira malee osoo isaan bira jiraachuu baateera ta'e haala kanadhaanii tasgabbaahanii taa'uu hin danda'an jechuudhaan akka callisanitti jechuudha kan dubbatanii. Mana Ermeelaas deemee ifaan wanta achitti uumamee argitaniitoo jirtu jechuudha. Kunis erga Buziyyee fi Deef dhaqanii mucaanuu kenni jedhanii booddeedha kan ta'e. An akka kiyyatti ammallee jechuudha mucaanii bakka isaanuma gidduu wanta jiru natti fakkaata jechuudha. Inni biraas immoo Abrahaami Rootaan qoosaadhaafis mucaan kee badeera natti fidi mucaa kiyyaa yoo siin jetteeyyuu amma barbaadeyyuu haa ta'uu amma barbaade aminas irratti haa yaadduu dabas irratti haa yaaddu jechuudha. Isa kaleessattiin sitti dhufaa turteen osoo hin taane amma dhala keetu badee dhiiga keetu bade siin jechaa wanta jirtuu fi calli jettee taa'uu osoo hin taane mana ishii deemtee ani dhala koo nan barbaada walitti bu'uun keenya si'ii fi anadha malee gidduu keenyatti dhalli kun homaa tokkoyyuu hin beeku. Isa kanaaf iddoo keessee lafa keessee fidi mucaan bade jettee mucaadhaan hin qoosiini jettee osoo abbaa gaarii taate osoo dhiiraa dhugumaan gaa'ilaaf ta'u taateetta ta'e hin gaafatta jedheen amana jechuudha. Abrahaami ofiif iyyuu hin taane dhugaa dubbachuudhaaf taanaan mucaadhaaf akkamitti ta'a? Na dhibee baay'ee tokko na ajaa'ibe jechuudha. Aqoostu ishiin bakka wanta dhuunfaa isaaniitiin miti kan qoosaa jirtu. Sinii gala miti dhimma namummaa nu iyyuu nu ilaallata waa'een badiisa mucaa kanaa jechuudha. Nu ilaallata har'a Ruutaan Abrahaamidhaan kasafteedhaa fi Ruutaa in ilaallatu jechuu miti seerri Ruutaan gaafatu jechuu miti dhugaa dubbachuudhaaf taanaan manni Ruutaa in to'atama, hordoffiin irratti taasifama, Efreem in to'atama, Deef in to'atama, hundi isaanii warra naannoo ishee jiran dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Warra ishii kaameeraa kana keessa jiran yoo son taane warra kaameeraan alaayyuu mucaan kun dhugumaan badeera taanaan itti gaafatamummaa qabu jechuudha. Akkamittiidhaan shillaa jettan? Akkamittiin callisuu dandeessan? Akkamittiidhaan sin dandeessise waa'een badiisa mucaa kanaa? Akkamittiin Ruutaa akkanattiidhaan calli jechuu dandeesse? Qoyani kan hin jedhu maal dabarsaa jirtu? Maal barsiisaa jirtu? Ilaaltaniittu madaaltaniittu wanta dhaloota kana fuulduratti fidaa jirtan. Haati dhalli ishii jalaa badee akkamittiin kaameeraa qabatte maayikii qabatte yaa biyya haasofti? Akkamittiin of dandeesse dhaabbatti? Deemamee Oromiyaa kililii dhugaan siniin jedha. Ani yeroo sin luuleen bade jettanii haadha Oromoo yaadadhe. Haadha Oromoo yaadadhe. Keessattuu dubartii tokko bara 2016 biyyan jiran ture. Ani viidiyoo sana biyyattan arge. Akka ishiin hin boonyeef akka ishiin hin iyyine poolisiin qawweedhaan afaan ishiitti akkasitti as takaakkalee dhaabbateetu ilma ishii hidhanii ajjeesan. Dhaanii osoo waatu osoo biyyi jechuudha osoo ollaan taa'uu osoo namni taa'uu namni boo'uu hin dandeenye yaa biyyaa keessa isaatti osoo miixatu osoo keessa isaatti imimmaan boo'uu mucaa sana dhahanii haadha biratti ajjeesan. Viidiyoo argitaniittu miti namni viidiyoo sana argee u'uu hin jenne addunyaan hin iyyine hin jiru ture jechuudha. Kanaaf
mucaan nu jalaa badee jettanii asirratti dhuftanii inaasayina maaloo garaan keenya nu boora'ee maaloo waan goonu wallaallee wanta yaadannu baay'ee qabna. Keessattuu nuti ilmaan Oromoo madaa baay'ee qabna. Dhugaa dubbachuudhaaf taanaan quuqama baay'ee qabna. Nu irraa dhaaba waan akkanaa nu irraa dhaaba. Haati Alaazar waan ishiin goote argitaniittu qoosaa dheettanii mucaa cuucii jechuudha. Ani mucaa dhaluu jedhee iyyaanneen ture na ishiin qabattee dhuftee viidiyoo waraabdu. Siqiqiqiqiqiq na jedhe dhugaa dubbachuuf nana doode ilaaluun dadhabe viidiyoo sana. Anarraa dhala koo fudhattee anarraa akkumatti dhala koo fudhattanii dhala keessirraa fudhadheera. Maalummaan dhala akkasii galu jette akkana baatee jechuudha. Mucaa guyyaa 5 hin geenye edda dhalatee jechuudha irraa gargar baaftee. Mee biyyi keenya akkamitti deemaa jirti garamitti deemaa jirti minaan galle meana dhugaa dubbachuudhaan minaan galle yaa obboloota koo dhugaa waaqayyo jechuudha. Warri dhala qabdan jirtu warri dhalaachi keessanii dhuftanii dhala koon guddifadhaa dhalli koo beelan argiin jettanii dhuftanii gola madaamii keessa mankaraaraa jirtan waan tokko siniin jedha dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Waaqayyo waaqa jiraatan dhoosaatti siniif haa guddisu dhoosaatti dhala keessan dallaatti ijaare siniif haa guddisu maaloo ameen jedha. Inni isaan qoosaatti qoosaa jiranii ana simmeetti na gochaa jira. Kanaaf immoo ani dhugaa dubbachuudhaaf taanaan garaatti baadhee dhaluun nan barbaachisu bakka yaaduudhaaf jechuudha. Dhala namaatiif yaaduudhaaf hanga kana deemuun nan barbaachisu. Dhugaa rabbii waaqa qalbii mitanii dhugaan siniin jedhe yeroo baay'ee namni anaan jechuudha. Kan nama hunduma keessanii wanti kun jedhameera ta'uu danda'a. Dhala godhadhuuti biyya harabaa deeme umuriin keessi jala darba yeroon keessi jala darba naan jennaan lakki hin barbaadu lapheen koo akkanarraa ulfeedhuun jedhe dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Jedhamtanii itti baay'een keessan jechuudha. Har'a asirratti dhufanii nuu qoosu jechuudha. Eeshiin moroottaa kaasaaste miti waraqaa buxxaashishi kana jechuudha. Maqaa nama 3 irra jira. Ani kan hin beeku nama tokko gaafa kaasasan seeratti gaafa dhiyeessanii qobaa waraqaan waamichaa hin kennamaafi achi booddee isa iddoo tokkotti poolisatu dhufee kennee poolisitti fuudhee kinoo seera bira dhattee achitti dubbachuu dandeessa jedhee poolisii qabee fuudhe jechuudha. Abiraam kana dura yeroo kame dhugaadhaan hidhamee beekasanitti fakkaate gaafa ishiin waraqaa samaanaa irratti naafarrame jettee inni dide sana achi booda poolisii fiddee poolisii sirriidhaan qabdee fuute. Sanaan booda immoo mucaan fudhatameera namni daaniin fa'i nama noormaalii jechuudha. Afaanitti dhiisisanii dhufanii fuudhanii deeman. Seeraan qaban isaan seerri isaanii qobaadha. Bakka seera Itoophiyaarraan haddadha isaan. Har'a hidhamuu boru hin ba'u jechuudha. Kanumaadha wanti biraa hin jiru. Garuu akkamittiin dhalli akka atamuu danda'u ati akkamittiidhaan waan hundumayyuu ta'uu dandeessu nutti agarsiisaniiru. Noormaalii bakka dhalli gaafa bade noormaalii akka ta'amuu qabu nutti agarsiisaniiru. Kana jala muraatii bara bakka ani dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko simmeetaawii ta'e baay'ee maaliifan simmeetii ta'e isinitti fakkaatan isaaniif miti kan inni simmeetii ta'e bakka isaaniif miti haadha dhugaa ishii jettee ishii dhugaadhaan deessisan. Ishii guttootti baattee dhala ishii guddifachaa jirtu. Ishii irratti dhala ishii irratti itti cirrifkatamee kan as teessee kadhattaa jedhamti san ishii fan yaadehan ishii fan miidhadheen. Anarra ruuttaa miti kan na miidhachiisaa jiru. Abiraam miti kan na miidhachiisaa jiru. Sinii gala miti. Ani immoo har'ayyuu taanaan illiinaan koo sammuu koo keessa kan jiraachaa jiru jechuudha. Kan jiraachaa jiru maaliif akka ta'e hin beeku. Beekoni bakka ganni shakkeerani baay'ee dhugaa dubbachuuf ganni shakkeera. Ganniini ruuttaa jalaa mucaan badee osoo hin taane wanti tokko gaafa uumame atattamaan dubartii daftee dhuftee qaqqabdu turte. Maaf calleette maaf zimmi jette. Buziyyeenoo maaliif akkasittiidhaan viidiyoo hojjechuu barbaachise osoo mucaan ishii bira jiraateera ta'e. Ani mucaa maalatti godhaa ishiidhaan ala san geessaa naa kasastu seeratti naa dhiyeessitu karaa naa bantee jechaa jirti hordoftoota karaa naa taatii isa kana dura ta'etuyyuu iddootti deebi'a seera argata wanti hundumtuu kanaaf seeratti naa dhiyeessitu jetti afaanii baaftee jechuudha. Akkam
akkamiin jedhe garami dubbiin eshi deefoo akkamittidhaan gara ruuttaatti garagaluu dandeessa eesh immoo guyyoottan arfan yookiin immoo guyyoottan sadan viidiyoo isaa waraabaa turan mucaan bade jedhanii in argineeti ruuttaatu kale sana dawwalee jette miti guyyaa sadaffaatti viidiyicha sana ilaalaa hin turreeti moo ruuttaaf ibira taatee wanta isaan jedhanii adda baafachuuf gara ruuttaa dhatte maal ashqabbaxxatoo maal gidduu kaatta ani gaafati guyyaa sadi haftu diraamaa kana keessaa adda baatee teesseetta dhiira taateetta mana keetti deebiteetta jedheen yaadaa ture jechuudha kanarraatiin kan hafe maal abaxxaramtu isa dhugaan siniin jedhe dhaabbata godhadhaati sirrii ta'e bakka shiroo mana keessaniillee danfisaa illee viidiyoo hojjedha waan hojjettaa yoo dhabdaniitu ta'e kun dhaloota keenya karaarraa dabsaa wanti isin hojjechaa jirtan hindee maal yoo fageessitanii yaaddan wayyoo ani dhugaa dubbachuuf taanaan bakka ani dhugaa hordoftoota dhiifamnaa godhaa simmeetaawwiin ta'e simmeetaawwii kan na godhe immoo haadha Oromoon keessatti yaadadhe bakka ishii keessatti qalamte sana ishii dhala ishiitiif jette saree taate sana yaadadhe ishii na yaadachiisan bakka dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha indee siiras maaloo nuti madaa baay'ee qabna viidiyoo keessan gaafa ilaallu waanuma calluma jettanii badiisa dhalaatiin baay'een okkoo dhalli isaa jala kallattiin taaneen adeeme dhalli kee du'eera jedhanitti fidanii osoo jiruuyyuu haati azantee gadditee taskaara yookiin immoo wanni teesse jira jechuudha isa sin qoostan baay'ee waan baay'ee nu barsiistan galatooma dhugaa galatooma waan biraa waan jennu qabnu guddaa sin galateeffana dhugaa bakka ani guddaan sin galateeffadha keessatti jechuudha akka kiyyatti jechuudha baay'ee tokkodhaan natti dhaga'ameera kun qoosaan alaa qoosaan ilma namaa indi waaqayyoot meesinii kenne waanuma ofii keessanii tolchitanii fiddan sanitti hin fakkaanne yuutubiidhuma ofii keessanii akkuma wanta yuutubiidhuma chaanaalii wanni idiiti gootanii akkana fiddan irratti wanni way nafaan iyyuu nabad viidiyoo irratti daawulanti goota sinitti hin fakkaanne galata kee yaa waaqayyo jettanii maaliif waaqayyoon hin galateeffanne dhala nagaa sinii kenne dhala fayyaa sinii kenne isas yaa galatu maaliif hin jenne inni abbaa manaa maaliif of qabee edda jireenya kee barbaadu jedhe maaliif hin teenye ishiin haadha manaa edda nan fedhu jettee of amansiifte maaliif hin teenye maali dhibbeen kun hundumtiyyuu maal hojiin kun hundumtiyyuu egaa mucaan jalaa banne jedhu dubartiin mucaan jalaa badde haala kanaan miti jedhu jedhe efaan sanaa booda annan beeka obboleessa kiyya shakkeera jedhe deef shakkeera isa kanaafiyyuu suma bira jira akkamittiin akkana ta'e taa'uu danda'a jedhe osoo sanaan jiraanuu egaa ani kan yeroo darbe dhufee si gaafadheef iyya kee iyya isaa gidduudha akka deemudha kanneen ani barbaade malee akka inni fudhatuuf hin turre inni immoo achi jala garagalee wanta daa'ima kana fuudhee calliseef nan gaafadha ani immoo yaada isaaniitti waan waliif hin galleefi na jala goranii Abrahaamii fi Buziyyeen fuudhanii jennaan naa deebisuu jedheenan dhaqanii yeroo darbee gaafa dhaqu mucaan hin jiru aniif ishiin immoo walii galuu hin dandeenye ishiin dhugumaan haadhaadhaayi ishiin dhugumaan dubartiidhaayi kanaafiyyuu maalidha kanii egaa jechaa turanii ganamadha fuulli isaaniiyyuu akkasumallee ijji isaaniillee jechuudha ija irra baate keessattuu ijji efaa jechuudha efaan immoo saatii 24 muluu ermeellaan afaan keessaan buutu jechuudha bakka inni inaaffaa ermeellaa Abrahaam akkamittidhaan ermeellaa faana jiraata kan jedhamu inaaffaa guddaadhaan ofiisaatii waan barbaadu jechuudha ermeellaan immoo abaddaan du'a lubbuu ta'a malee yoomiyyuu akka ifaa faana hin taane jala muraatii baraasiniin jechuu barbaadanii akka kiyyatti jechuudha
Sana booda hin dhufe Abrahaam. Gaafa Abrahaam dhufu maalidhaan jedheen nagaa gaafachuuf gaafa nagaa fudhachuu didanii maal ta'aa jirta jedheen. Maa inni jennaan meerre mucaa maalii achumarra jirtu jennaan luulkaa jedheen jechuudha. Deefi yeroo inni akkas jedhuuni ana mucaan na bira hin jiru. Mucaan na bira hin jiru isaan bira jira. Ani mucaa hin argine jennaan fuuteetta jennaan ani yoomin dhaqee mana dhaqee fuudhee eessatti na argite jennaan dhaqee fuudhu. Kani jedhamaa jiru. Ruuttaanoo maal taate? Dhuguma amma mucaan kun badeeraa jooku naa galuu didana warri isinii galee mee naa barreessaa naa galuu dide naaf hin galle. Takkattuu Ermeellaatti takkattuu Buziyyeetti takkattuu Abrahaam jetti dhaabbata maaliif hin qabne? Garuu immoo marrajaa qabnaa jette. Marrajaa qabnaa yeroo isaanii mucaa fuudhanii bahanii. Ani immoo yaa Ruuttaa ilaa warra achi keessa jiran yookiin immoo zabanyootas haa ta'anii assatinyaadhaan sitti himanii sarraatanyaan kee yookiin immoo hojjettuun kee dabarsitee mucaa kee nama biraatti kennite namni biraa fuudhee bahee ilaa akkas jedhi eessuma ishiiti ishii jedhi jedhaniini mucaa kana garmalee balleessitanii umurii keessan guutuu jechuudha. Fonqoo qoxanii jechuudha. Gaabbii guddaa fi intansi guddaan akka gara mana kee hin seenne kana sirriitti hin beekuu qabdu jechuudha. Inni dammoo Ermeellaan dhuguma mucaa kana dhossitee Abrahaam faana taatee jiraachuudhaaf murteessiteetta. Ani ammayyuu akkati boochuu sirriitti nan beeka. Akkati ganaa gatii guddaa baastu sirriitti nan beeka. Sitti miira gaafuma Abrahaamitti deebitu jechuudha. Jiruu mataa keetii jiraadhu of danda'e obboleettii keenya si jaalannaa si jabeessinaa nuti si faana jirra. Jiruu Abrahaam keessaa baay'isiin hin jenne jechuudha. Isa biraanis immoo gaafa nama faana haasoftu yookiin immoo gaafa Abrahaam faana dhuftee Abrahaamitti irrarra'iin Ermeellaa. Dhugaan siin jedhee irrarra'iin barbaachisu qaxxaliitii dhaabbadhuuti bakka ofittummaa qabaadhuuti wajjin hin dubbadhuuti biraa deemu. Lakkeedhee waraqata gadi fuuteetti kennite waraqata tokko jechuudha nama sadii iddoo tokkotti kasasamanii waraqata sadii hinde poolis xaabiyaa naa deeman jechuudha. Arrarrarrar hindee na shinnaa. Waraqata tokko irratti akkamitti dhawwaamamu qaame naan galleme na dhibee. Isuma dhugaa na dhibee. Namni koo gaafa mana obsitaala seenne yuume haadhaaf ilmoo yoo taane walii keenya irratti mee nuuf hin barreeffamu tokko irratti nuuf hin barreeffama bu'aa adda adda nuuf barreeffame adda adda waamamnamu. Poolis xaabiyaan akkanuma bitaadha. Bitaadhaan siniin jedhame. Bara keessan guutuu waraqata baattanii adeemtu jechuudha. Kun diraamaa keessanidha dhugaan siniin jedha. Ani ammayyuu ta'eera taanaan waa meeqa akka yaanu nu gootan jechuudha. Ende yoo barbaadan isaan beenu achi booda irrattis immoo maal jedhee deefi beenu bakka hanga achitti wal agarraadhaan jechuudha. Inni immoo assatanyaa maqaa assatanyaadhaanii yookiin immoo maqaa dogoggoraatiin nu kassastanii booda siniyyuu akka inni dhabneedha kan jechaa turan. Ruuttaan immoo dhaadachaa turte jechuudha. Achittan si'ammoqan maqaa ittiin nashin akkas jettanii wanni yaadadhe maangoo dubarri baadiyyaa beektu miti dandumti keenya iyyuu beekna maangoo gaafa gabaa deemne bitannee yeroo konkolaataan hin galle daandirra deemaa xuuxaasa deemnu sana yaadadhe dhugaa dubbachuuf maangoo yaadadhanii jechuudha. Si waan barbaadan yaaduu dandeessu malee nashin akkas jettu. Ela wanti hundumti iyyuu ilaalameetu achitti maqamu malee hidhamu malee simmi jedhamee wanta akkasii wanni hin ta'amu jechuudha. Ruuttaa baazawee jechuudha. Itti gaafatamummaa guddaa qabdaatiyyuu. Ganaas iyyuu seerri sin dhiisu dhimmi namummaayyuu sin hin dhiisu sin. Qoostaniitu baay'ee tacamalallaxan miti. Har'a basma ani Ruuttaa akkamittiin bilbila qabattee dhaabbatte kaameeraa banattee dhala kee bade. Anarrallee meesmaan gaafuman si gaafadha Ruuttaa. Ani kana dura gabaa keessatti birriin 25 jalaa badee nammaraadhaan ture nammaraadha. Achi namichi tokko birri 100 kennee lubbuutti deebi'ee jechuudha. Lafarra foonqoqee boo'ee maraadhee jechuudha gabaa keessatti. Innaa sana baadiyyaan jira si xiqqoodha akka har'aa kanas hin jajjabaanne jechuudha. Ayye galatooma irra deebi'uudhaani. Egaa fuudhee harkaa Ermeellaanis immoo
maal ta'aatti jirta deefi takkachi takka as jetta garuu booda hin gaabbita ruuttaa wanti ishiin hin jenne fi wanti ishiin hin goone hin jiru innaa torban tokko sinirrattiin hojjedhe sinirrattiin kana ta'e akka ishiin jettu hin gaabbini yennaan isa cidhattee etoo dubbatta ettee ruuttaanii dhiisi jedheen jechuudha. Abrahaamis lakkii wanta akkasii hin danda'amne jechuudha. Dhugaa dubbachuuf oliif gadi kaataa akka deefin agarran oliif gadi kaataa harka dhibbammoo jechuudha ifaa wayya. Inuma kaata bakka takkachi kaata takkas kaata jechuudha. Inuma sorama jechuudha. Hara dhiira ta'a. Iddoo dhiira ta'uun sinii malutti dhiira. Iddoo dubartii ta'uun sinii malutti dubartii ta'a malee sa'i akkanaan godhatiin siniin jechuun jaaladha. Har'a gaamee buziyyeen hidhamuu barbaaddeetti mitiira seeratti dhiyaachuu barbaaddeetti mitiira har'a gaan agarrame hin agarra kasaati amma saatii kana seenanii jiru jechuudha. Gaa poolis xaabiyaa galgala viidiyoodhaan kan jedhanii dhufu jechuudha. Kan jedhanii dhufu. Baga kassasamanii jedhem deef immoo baga kassasamanii edde akkasin jedhu deef ani dhala qaba minaamina jedhe garuu baga kassasamanii rakkoon qabu minaamina jedhe jechuudha. Akkamatti akkuma salphaatti ilaaltanii kana dura akka maraatuu hin taane isaan akka maraatuu Abrahaam gaafa jedhamu kan maalii sifteen jennee gaafa mucaan bade minaamina jedhan har'a soo kun numa bade akkamittiin zimmi jedhe. Kanaaf iyyuu waatu jira hordoftoota waatu jira jechuudha. Waa to'achuu waa barbaadaadha jechuudha kan jiranii. Inni biraa immoo ayimii fi buruukeen jechuudha. Bilbiladhaan viidiyoo teelegiraamaa haasaaniitu jiru jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaa fi buruukeen baay'ee nama gaarii baay'ee nama qalbii qabu nama yaada qabu haala inni ittiin haasofsiisaa turellee sineegaa ani fatotoo wal jaalannu gargar ba'uu hin qabnu namatu gidduu keenya galee minaamina jechaanidha jechuudha kan turamee ishiinis illee jireenya biraa yoon eegalee akka carraa ta'e atis akka kootti simmeettee taa'uu hin qabdu baatee fataa jechuu qabdaa dhiphachuu hin qabdudha kanii jedhame jechuudha. Egaa yeroo darbee Alaazaar mannoo Assan deemi minaamina jedhanii ture eessa akka ta'e an deemuu danda'u jechaa jira garuu eessa akka ishiin deemte hin beekamu. Maalumaafiyyuu waaqayyo dhugaa dubbachuuf taana walitti isaan adeebisu walitti adeebisu dhugaa dubbachuudhaafi ishiinis waan nan siin jedhee hin gootu hin dubbatta garuu hojiidhaan naaf hin argamtu ani immoo siin kabajamuu siin ulfaachuu barbaadaatti dhugaa dubbachuuf kun sirriidha bakka keessa kootti dubbatte baazawee jechuudha. Dubartiin tokko abbaa manaa ishiitiin kabajamuu abbaa manaan tokkos dubartii isaatiin kabajamuu leellifamuu qaba bakka na isa kanadha. Innis immoo mimmaan dubartiin fedhu jedheera hin barbaadu mimmaan dubartii akka ishiin natti gochuu hin fedhu gaarii miti kan jechaa ture. Ishiillee bu'aadha jechuudha baay'ee tokko gaddaadha jechaadha kan jirtu garuu immoo yeroo darbeerraa isa kaleessaayyuu wayyaa baay'ee jaalatti innis baay'ee jaalata. Abjuu gurguddaa warra qabanidha mul'ata gurguddaa warra qabanidha. Waaqayyo walitti isaan haa deebisu. Simmeetiidhaan biyyaa baate osoo biyya keessa ta'e illee baay'ee bareeda. Innis kotteen nan manaadha kiyyaa miti yeroon barbaade ka'ee kanan dhufu jetteeni jechuudha. Kaayii inuma waa murteessu inuma haasaanii inuma walii galanii walitti deebi'anii inuma dhufu jennee abdii guddaa qabna. Kottuu sinsimadhanii kallattii kamiiniyyuuti osoo na jaalattu narraan fagaatiin osoo wal barbaannu walirraa fagaachuun nun barbaachisu jedhee baay'ee tokko bakka haasawaadha kan turanii jechuudha. Wal jajjabeessaadha kan turanii isa kanaafiyyuu walitti akka isaan deebi'an abdii guddaa qabna. Waaqayyo walitti isaan haa deebisu. Dhugaadha gaa'ii cimtuudha baazawee okko ayimiin baay'ee cimtuudhaas dandeessuudhaas bakka xankarraa namaatis jechuudha. Isuma ishiin biyya keessaa baateetu nama haarsa malee jechuudha. Yeroon kana siin jedhu immoo buruukeensa akkasuma baay'ee nama kabaja keessattuu baay'ee dubartiidhaan kabaja jechuudha. Na isa kanadha. Ishiinis dhiirota bara kanaa ilaaluu wallaaltee to'achuu wallaaltee miti. Isaan akka inni ishii jaalatuu fi akka inni ishii irraan fagaanne sirriitti hin beekti. Isa kanaaf wanta gaarii dhageenya jennee abdii guddaa qabna jechuudha. Waa'ee ruuttaa fa'ii immoo dhugaa dubbachuudhaaf ani hin beekanii ani hin beeku. Dhuguma buziyyee fi Abiraam fa'ii bira jira taanaan nuti iyyuu sirra ganna jechuudha. Sinirra deemna calli jennee sin deemna sanitti fakkaateen bakka dhugaa
Inde nu ilaallata dhimmi luulii baazawii jechuudha. Duudhaadha mucaa waan tokkitti iyyuu hin beeku. Kanaafiyyuu luul jechuun keenya jechuudha. Sinqoosaa simmeetitu sinitti wanni ta'ee fiddan malee itti yaaddanii miti dhala kana jechuudha. Dhugaatti yaaddanii miti. Uma gochuun immoo hin danda'amu. Nama aarsitu. Hordoftoota kiyya qaalii sinan jaaladha sinan kabajaa maatii naa ta'a sinan jedha.